Miilli sii gogorrii, magaallee bareedduu durba ilkaan kaarruu, iji koo si argee si gubbaan hin qaaruu. Yoo bareedina sii miilli sii gogorrii, isii wajjin jiraachuu anis koo karoorri. Mi'ooftuu urgooftuu akka kuluu qoraasumaa, tan biraa hin laalle tanin jaalle sumaa. Adii akka aannanii yoo kofaltu ilkaansii, minaaraa fakkaata dhaabbanni funyaansii. Mallaansii kukkurfoo burtukaana fakkaatti, hidhiinsii diimtuu bissiidha fakkaatti. Guntuta kukkurfaa dinnichaa fakkaatu, qal'inni mudhiisii qabannaa hin guutu. Jechaan naman toltu suuta siin dubbatti, safuu aadaa qaba haasofni sii marti. Gooban ejjisii nyaara kuula gootee, luuccaa rifeensasii dugdarra gadhiiste. Yeroo karaa deemtu ofiin nama yaamti, sagaleen isiidhaa kiloolee fakkaatti. Uffata aadaasii maamudii uffattee, morma qal'aa gubbaan callee caanceeffatte. Miidhagdee gabbaatii qarmaansii addarraa, hir'uu takkan qabdu kilkilleen harkarraa. Qalamshiisha aadaa matarra kaayyattee, qadaada aannanii harkarra raafattee. Gaafan isii argu tiyya qalbiin baddee, eessa akkan jiru ofis irraanfadhe. Bareedduu akkanaa har'a ijaan argee, manatti galuunuu hedduudha na rakke. Guyyaa saniin booda onneen tootan badde, isiit fuudhee galee guyyaa sana gaadee. Hirriiballeen dhabee erga guyyaa sanii, boqonnaas hin qabu guyyaa fi halkanii. Araada natti taate akka bunaaf jimaa, jaalalaan qabamuun dhiiroo hanganumaa. Fageenyarra taa'ee jaalallisii na waadaa, kunoo gurraachome akkuma alwaadaa. Anis nin barbaada erga guyyaa sanii, takkaa gad hin teenye eessuma geessanii. Takkaa gad hin teenye eessuma geessanii.